Waa lamaatu nu hafe. Waa afur yoo isin keessa jiraate wanni addunyarraa isin dabare humaa takka isinitti hin dhaggeeffaminii ka akkana isiniin jee rasuula rabbiitii sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhugaa dubbachuu amaanaa tiksuu wa husnul khuluq ta sadaffaa jaalawwan kiyya ka islaamaa haala gaarii qabaachuudha. Allaamatu Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Haalli gaariin tun jaalawwan kiyya ka islaamaa bakka lamatti qoodamti. Takka jibilliy akkusumatti Rabbiin jalla jalaalu Rabbi si uumu nama gaarii godhee si uumu. Ta lammadaa ammoo muktasib abbaan fadhe haala gaarii ammaan tana inshaa Allah taniin an haasawu carraaqqannee arkachuu ni dandeenya. Jibilliyyii ta itti nama uume Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرم عبد الله بن عباس الرئيس رفته أبي سعيد الخدري الرئيس رفته عليهم من الله الرضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لأشج أشج عبد القيس رضي الله عنه مال جين إن فيك خصلتين يحبهم الله تعالى سكيستي حال لما تجرى جين حال لمان سنو الله أولانا جل جلاله كجالتو حال لمن سمالي جنان صلى الله عليه وآله وسلم الحلم والأنات جي أبصافي سوتا ديمودا Ashajji Abdulqays radiyallahu an yoo jarjarte obsa ati amala gaarii hin qabdu yoo hin obsines amala gaarii hin qabdu tuni akkanatti rabbi isa uume gurbaan san sahaabaa collee alayhi min Allahi ridwaan obsa qaba suuta nama jarjaraa miti tan ammoo muktasib carraaqqannee arkachuu ni dandeenyaanii wa nafsin wamaa sawwaaha fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha qad aflaha man zakkaaha Aayatni biraa hoo qad aflaha man tazakkaa dhugumatti milkaawee jira namni lubbuu isaa qulqulleesse maalirraa min adhunuubi wal uyuub wa raqqaahaa bixaa'ati allaamil ghuyuub wa rafa'a qadrahaa wa sha'nahaa bil ilmi saalih wal amali naafi namni akkana godhe lubbuu isaa namni qulqulleesse milkaawee jira maalirraa dilirraa irroominarraa ammas Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbi ee jechuudhaan ajajaa isaa namni qeebalee lubbuu isaa dhugatti qulqulleesse milkaawee jira beekkumsa faayidaa qabuu fi dalagaa gaariidhaan namni lubbuu isaa sadarkaa itti godhe dhugumatti milkaawee jira isinii fi maatii teessanuu Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa milkeessu. Amala gaarii qabaachuu waanuma lama tana qarrinfoonnaa qabadhu obboleessa kiyya. Wallaahi wayaxuulul kalaam oduu arraan tana isii tana qofa ciri akka gaariitti nuu ibsi jette salaata asri irrattuu hin fixu. Waanuma lama isin badlul ma'aruufi qawlan wa fi'ila wa kafful adhaa qawlan wa fi'ila. Amala ilma namaa waliin yeroo jiraattan waanuma lamaa isin barbaachisa. Namaa kannuudha waan jaalala rabbii keessatti beekamaa ta'e namaa kannu san maali jechaa fi hojiin jecha gaariitu dubbadhu naman arrabsin nama kijiba irran kaayin cubbuu irran kaayin hin hamatin oofiga taan ammoo hojiidhaan gaarii obboleeyyan kiyya wakafful adhaa waan nama miidhu namarraa qabadhu arraba keetiinii fi hojii ta'e tuni qofni jaalowwan kiyya ka islaamaa sharxii shan qabdi shanan rogni isii ilmi taan ammoo arjummaa taan obsa taan ulee gaarii ta'u taan islaaminnaan namaa toluudha qabattaniini roga shanan tanarra jaalamti beekumsa namni beekumsa hin qabaanne amala gaarii eessa abbaa isaatirraa fida amala gaarii bareedaa kana akka fiddu kasi godhu beekumsa shari'aa islaamaa nama caalaa taatee akka mul'attu sanitti si ajaja beekumsa qabaatu taan ammoo arjummaa lubbuun arjaa taate hogguutuu kannituudhaan isiniin jaabar bashaasha namaati seeqaa namaati nama gammada yeroo ilmii nama qaraa'isu akka khalqiin garii goote wanni akkanaa ni taati hin taatu lakkii ni ta'a laa cireeti qur'aanaa fi hadiisaan si ibsa arjaadha moo akkam jaalawwan kiyya taan obsa yoo absan qabaanne amala gaarii eessa abbaa keenyarraa fin taan xiibul uudi jechuun ulee gaarii jechuun fahaadhihi minnatun min Allaahi jalla jalaalu kannaa rabbiin namaa kannu kompleksi tahuu dhabu afaan ingiliziitiin hin agarree namni garii kompleksi mu'aqqada tahuu dhabu salsan wa sahlan laafaa namaa ta'u taan sihatul islaam islaaminaan namaa gaarii ta'u la hanga iimaanni kee jabaatiini yoo namni si miidhe miidhinsa isaanii san ni mi'eeffattaan isiniin jaa jaalowwan kiyya islaamaa guyyaa tokko insha Allahu ta'ala du'aayii walii haa goonu isii tana qofa akka gaariitti nuuf ibsaan isin.